Ustaaz Raayyaa, mee isin yaada kanarratti maal jettan? Gaafa ergamee dhufe, gaafa ifaan haqqii addunyaadhaaf ife, maslahaa jireenya ummataatiif dhufe malee nam tokkollee yoo namaan hin hafe, addunyaa yoo dukkana kufree keessatti hafe. Rabbiin rabbummaa isaa maaltu sarraa hafe? Ni'maa nu kenname nutu biraa rafe. Yaa ummata shahaadatayni walitti guduunfe, funyoo aqiidaatiin kan walidhaa dhufe. Meegaa dammaqee yoo dubbiin siif ife, sila sin dhagahu namni beekaa rafe. Waa hongayyaa kana keerraa of cufe, waan duniyaa irratti hafe taa'u itti fakkaannaani. Bifadli rifqika yaa qaahiral kawnii. رب سألناك لا فوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. رب سألناك لا فوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Barbaacha obbolummaa kanarra naanna'e, akkanaan ifannee beekaan deddeebi'e, yootti deddeebi'u namaaf galcha ta'e. Awwal islaamummaa bakka kanaa ka'e, har'a rakkinni keenya erga kana ta'e. Hammuma naa galee yoon ummataan gahe, itti deddeebi'uun sababa naaf ta'e. Qalbii haqqee barbaaddu dhaqeerra naa bu'e, erga obbolummaan daandii nasrii ta'e. Ni kajeella Rabbii mooticha ol ta'e, da'waan nabii Rabbiis kanaan bakka gahe. Wal jaallachiisanii waa muumina ta'e, gurraachaa fi adii xinnaa guddaas ta'e, gurraachaa fi adii xinnaa guddaas ta'e, gabricha birmadu wal qixxaatee ga'e. Sooressa hiyyeessa dhihoos fagoos ta'e, nama biyya adda addaa keessatti wal gahee. Ustaaz Ibsa, isinoo mee yaadni keessan akkami? Mee dubbadhaa isinillee waan yaada qabdan. Kitaabni jalqaba irraa qabee haga dhumaatitti dogongora tokko of keessaa hin qabne Qur'aana Rabbi qofa. Kitaabni duniyarra barraa'e kamuu wayta eegalu, yoo an dogongore, yoo waa mucucaadhe, jecha keessatti ta'e, ilaalcha keessatti ta'e, yoo an dogongore iimeelii kanarratti naa erga yookiin lakkoofsa kanaan naa bilbilaa jedhee namuu kitaaba irratti maxxansa, illa al-Qur'aan. Alif laam miim dhaalika alkitaabu laa rayba fiih. Kitaaba shakkii takka of keessaa hin qabne jedhee eegala Rabbi. Jalqabni Qur'aana maal jedhee eegala? Dhaalika alkitaabu laa rayba fiih. Albert Einstein waan jedhe, gara waggaa 90 jala ga'ee jira, an beektan Albert ni beektanii mi? Inniin Qur'aana kana buuse jedhe. Addunyaa hundaa olitti jira jedhe. Sababni isaa nama addunyaa tanaa ol jirutu addunyaa tanarra haasa'uu danda'a malee namni addunyaa tana keessa taa'ee bifa kanaan addunyaa irra haasa'uu hin danda'u jedhe. Osoo hin beeyne, osoo hin amanne arrabni isaa ragaa ba'e jechuudha. Looboon namni jedhan saayintistii beekamaadha. Waan jedhe, Qur'aana kana Muhammadtu katabe yoo jenne osoo hin beekin karaa dogongoraatiin Muhammadiin Rabbiin goone jedhe. Sababni isaa waan haasaa as keessatti haasa'ame kana gonkuma ilmi namaa dubbachuu hin danda'u jedhe. Yoo Muhammadun katabiin jenne jedhe, Rabbi jiraachuu ragaa baane jedhe. Kanaafuu Muhammadiin arrabsurraa afaan haa qabannu jedhe. Gara lachuttu hin baasu. Dhoohinsa guddicha addunyaa kanaa alam tara ka Rabbiin suuratul anbiyaa keessatti dubbatu, kaanataa ratqan fafataqnaahumaa. Dhoohinsa guddicha addunyaa kanaan beeka nan barumsa barate. Kitaaba kamtu duniyaa tana keessa bara addunyaan bara dukkanaa jettu waggaa meeqa dura? Waggaa 500 duraa mi? Waggaa 500 achi addunyaan bara dukkanaa jettee. Barri addunyaa kanaa ife iyyuu achi dura. Madiinaa Makkaa lafa isii awwaaraa ka girgiddaan mana isii bolokettii dhoqqeerraa malee bolokettii simmintoon ijaarame hin qabne, mana biyyee keessa taa'ee Muhammad sallallahu alaihi wasallam laggeen gurguddaa addunyaa kanarra biyya meeqa keessa jiran irraa haasawa. Takkaa bahra yaabbatee hin beeku Rasuulli Rabbi. Takkaa galaana gubbaa bahee hin beeku. Nabi Muhammad takkaa Chaayinaa dhaqee hin beeku. Gaarreen Chaayinaa keessa jiru Quraanni dubbate. Gaarreen qabatamaa yoo itti ilaaltu Chaayinaa keessa jira. Wagharaabiibu suud, duniyaa tanarraa gaarri walitti dhaabbatee bifa kalarii boora, diimaa, adii wal bira qabu addunyaa keessaa Chaayinatti argama. Qur'aanni ragaa bahe. Nabi Muhammad takkaa Chaayinaa dhaqee hin beeku. Dukkana galaana jalaa saayintistiin biyya Jaappaan waggaa 9 qorannoo irratti gaggeesse. Galaana jala dukkana guddaan akka jiru waggaa 9 qorannoo godhee wayita keessaa as bahu yeroo inni gabaasa addunyarra tamsaasuuf waraqaa qopheeffatee gabaasa dhiyeessuuf Sheek Abdisha isinoo maal jettan mee? Akkami yaadni keessan? Guyyaan kalee kutee waan deebi'u har'a lakkii yaabboleessoo duniyaarra jirra asirraa godaanuuf teenya musaafira wanni asirra teenyuuf bittaa fi gurgura adaabaa jannataa oomishama asirraa bakkirraa oomishan asi duniyaarra akka barbaade namu asi filatarra har'a qabna carra bittaa fi gurguri Arjaa namatti waan kan rabbii gaaree Mee